Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jecha guyyaa irraa kan ammoo barnoota afaan Oromoo keessaa kan nuti isiniif qabannee dhufnee jiru sagalee irra butaa kan uumamu yeroo dubbifamaan adda addaa lama ta'e walitti aanee dhufu kan jedhu isin qabannee dhufnee jirra. Isa kanaaf irra butaa kan jedhu isiniif qabannee dhufnee jirra. Irra buta jechuun immoo maal jechuudha? Jechi tokko irra buta akkamitti uumamuu danda'a? Akkamitti immoo irra butaan yoo uumamu immoo akkamitti dubbisna kan jedhuuf jechi tokko irra buta kan inni uumuu danda'u yoo qubeen dubbifamaa gosa tokko lama ta'ee walitti aanee dhufe irra buta uumaa jechuudha. Isa kanaaf namoonni rakkina garaagaraaf biyya keessaa biyya alaa teessanii barnoota afaan Oromoo namoonni barachuu barbaadan qubeerraa kaasnee hanga barreessuuf dubbisutti isin barsiisna. Kanaaf karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan karaa telegiraamii, karaa waasaappii, karaa imoo, karaa bootimii, karaa zuumii barachuu ni dandeessu. Nu bilbiluu hin dagatina. Dhuunfaadhaan yoo barbaadan, gareedhaan yoo barbaadanis isin barsiisna jechaa jirra. Isa kanaaf nu bilbiluu hin dagatina. Sagalee irra butaa kan uumamu yeroo dubbifamaan adda addaa lama ta'ee walitti aanee gidduu jechaatti galudha. Isa kanaaf irra buta jechuun akkuma yeroo darbe isinii kaasaa ture irra buta yeroo qubeen dubbifamaan gosa garaagaraa kan wal hin fakkaanne walitti aanee dhufu maaltu uumama? Irra butatu uumama jechuudha. Isa kanaaf gamna jedha kun. Gamna yeroo jedhu irra butaan uumameera jechuudha. Maafi naan irra butamanii jiru. Gamna, jagna. Jagna yoo jedhus gaafi naan qubee dubbifamaadha. Garuu qubee dubbifamaa gosa garaagaraati. Isa kanaaf irra butaan uumameera jechuudha. Tumsa, tumsa. Hanga, hanga. Orma, orma. Jilba, jilba. Darbe, darbe. Humna, humna. Garba, garba. Durba, durba. Harka, harka. Galma, galma. Dugda, dugda. Hunda, hunda. Gorsa, gorsa. Jirma, jirma. Ganda, ganda. Farda, farda. Sirba, sirba. Gorsa, gorsa. Isa kanaaf irra butaan kan inni uumamuu danda'u yeroo dubbistanis qubeen dubbifama gosa garaagaraa walitti aanee jira yoo ta'e kan isin dubbistan amma qubee dubbifamaa isa tokkotti arraba keessan dubbistanii gara sagalee isa tokkotti dabartu jechuudha. For example fakkeenyaaf asirratti harka kan jedhu kuni amma raatti har jettu. Harka, harka. Doqna isa jedhu kanas amma qaatti doqna, doq jettu amma gaatti. Amma qaatti doq jettu kana booda na jettu doqna. Dansa isa jedhu kana dansa kan jedhu kana irratti amma naatti maal jettu dan jetta. Dansa, dansa. Marga, marga. Arba, arba. Balfa, balfa. Mirga, mirga. Dafqa, dafqa. Ilma, ilma. Sirna, sirna. Kolfa, kolfa. Harma, harma. Dursa, dursa. Arguu, arguu. Tiksee, tiksee. Garbuu, garbuu. Durba, durba. Jirbii, jirbii. Urgoo, urgoo. Hirkoo, hirkoo. Egaa hordoftoota daandii barnootaa gaaffii namoonni qabdan, yaada namoonni qabdan bilbiluudhaan karaa komentii, karaa meesejjii, karaa sooshaal miidiyaa garaagaraatiin nu bilbiltanii yaada nuuf laachuu dandeessu. Kan isiniif hin galles gaaffii nu gaafachuu dandeessu. Kanaaf hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti bakka gaarii nuuf tura.